Caafamuun namaa kun isa calqabaa ture. Innis bara Qereniyoos Sooriyaatti abbaa biyyaa turetti ta'e. Kanaaf namni hundinuu adduma addaan of caabsisuudhaaf gara mandara kutaa biyya itti dhalatee dhaqe. Yoseef sanyii mooticha Daawit keessaa waan tureef, Galiilaadhaa mandara Naaziriitii ba'ee Yihudaa keessa Beetliheem mandara Daawit ga'e. Kaadhima isaa Maariyaamii wajjin caafamuudhaaf dhaqe. Ishiin immoo ulfa turte. Beetliheem utuu jiraniis yeroon Maariyaam itti deessu ga'ee angafa ilma ishii deesse. Lafa bultii karaa deemtuutii iddoo hin arganne waan turaniif wayyaa itti martee siree horii keessa nyaatu irra ciibsite. Tiksitoonni tokko immoo naanna'aa sana bakkeetti halkan darabee dammaqanii hoolota isaanii in eegu turan. Ergamaan Waaqayyoo dingata isaan dura dhaabbatee, ifni surraa gooftichaas naannoo isaaniitti ibse. Kana irratti isaan na'anii guddaa sodaatan. Ergamichi garuu, Hin sodaatinaa! Kunoo, ani misraachoo gammachuu guddaa isinitti hima'oo, kunis saba hundumaaf kan ta'uu dha. Har'a mandara Daawititti fayyisaan isiniif dhalateera. Inni immoo Kristos goofticha. Milikkinni isaa immoo kana, mucaa wayyaan itti maramee siree horiin keessaa nyaatu irra ciisu in argitu isaaniin jedhe. Achumaanis kutata ergamootaa Waaqayyoo keessaa baay'een ergamicha kana wajjin turan. Isaan immoo, Hooqubaan Waaqayyoof waaqa gubbaatti, nagaanis namoota Waaqayyo itti gammaduuf lafa irratti jedhanii Waaqayyoon in faarfatu turanii jedha. Galanni ulfinni Waaqayyoof haa ta'u. Gaafa sagantaan kun naa kenname kaasee iddoo kana irra deddeebi'ee tanan dubbisaa ture. Iddoo kun maal baranna, jireenya keenyatti maal irraa baranna? Gooftaan Yesuus Kiristoos dhuguma waggaa 2000 hedduu dura nuuf dhalateera. Guyyaa dhalachuu isaatii kaasee mootummaan Waaqayyoo isa namni ulfina uumame sun, qananiidhaaf uumame sun, jennata keessatti Waaqayyo isaa nama uumee, akka fakkaatti isaatti uumee, bakka gaarii hojii wajjin kenneef sun cubbuu waan itti galeef, karaan beekamne cubbuu waan itti galeef, hariiroon namaaf Waaqa gidduu jiru guyyaa sunii kaasee kan addaan citee ture. Sababa isaatti illee lafti illee kan abaarramee ture. Hariiroon Waaqayyoo fi nama gidduu ture cubbuu, sababa cubbuutiif addaan citee yeroo dheeraa kan ture, guyyaa dhaloota Kiristoos kanaan fayyinee mootummaa Waaqayyoo yeroo itti restore ta'e jedhee tanan barachaan ture. Ammoo otuman dubbisuu waa'ee dhaloota Kiristoos kun seenaa isaa gaafan ilaalu waan tokko tokkon yaadaa ture. Amma iddoon amma dubbise kana seenaa dhalachuu Kiristoos gaafa yaannu, calqaba maatii inni irraa dhalate sanyii Yihuudaati. Maariyaamis Yoosefis sanyii Yihuudaati. Ammoo sanyii warra gurguddootaa, warra mootii, warra biyya bishaan hin turre, warra gurguddoota sooreyyoota hin turre, luboota mana Waaqayyoo hin turre, warrootuma sanyii Yihuudaa keessaa haa ta'an malee warruma gadi aanoo, warra xixinnayyoo keessaa akka dhalatan Macaafni Qulqulluun bakka tokko tokkotti hin dubbata. Yoosef illee ogummaa hojii muka soofuutiin akka bulu Macaafni Qulqulluun hin dubbata jechuudha. Isumayyuu immoo gaafa dhalatu ajajni mootii irraa bahee daandii fagoo deemanii galmaahuudhaaf deemu turan. Ishiin immoo ulfa guutuu turte. Kaadhimni Yoseef Maariyaam qulqullittiin jechuudha. Amma egaa iddoo kanatti akka nama tokkootti namni dhalate kuni Waaqayyodha, nama ta'ee dhalatee, addunyaa guutuu fayyisuudhaaf dhalatee, addunyaa guutuudhaaf dhalatee, mootiidha, waaqummaa qaba, waan hunda gochuu danda'a, aboo qaba. Ammoo garuu haala inni itti dhalate ilma namaa tokkollee gadidha. Iddoo kamitti dhalatee? Daandii irratti dhalatee, akkan sila amma dubbisetti Macaafni Qulqulluun daandiirra deemaa turanii, galmaa'uudhaaf deemaa turanii, ulfa guutuu turte, yeroon ishiin itti deessu gaheetiin ture, bakka bultiillee hin arganne ture, daandiirra turanii bakka horiin bulutti siree horiin keessaa nyaatu keessatti dhalatee, achitti wayyaan itti maramee oddoo sun taa'aa ture jechuudha. Haala gaddeebi'aadhaan dhalate jechuudha. Haala tarii otoo mana isaanii jiraatanii akkuma ilmi namaa tokko dhalatutti illee bakka gaariitti dhalatee siree dhuma namni irra ciisu irra ciisa ture. Haa ta'utii garuu karoora Waaqayyoo ta'ee, akeeka Waaqayyoo ta'ee, daandiirra otoo deemanii dhalatee bakka horiin irraa nyaaturra ciifamee jechuudha. Ciibsamee jechuudha. Misiraachoon immoo himamuu dhufe iddoodhuma kanatti. Ergamoonni Waaqayyoo. Kutataan Waaqayyoof hooqubaa kan dhiyeessan, "Waaqayyoof hooqubaan haa ta'u, namaaf immoo nagaan haa ta'u" jedhanii eenyutti himan? Lubootatti hin himne, gurguddootatti hin himne, warra biyya geggeessanitti hin himne. Tiksitoota horiitti yookaan hoolotaatti, warra bushaayee isaanii darabeedhaan ka'anii dammaqanii tiksaa turanitti himan jechuudha. Amma iddoo kana walumaa galatti haalli Yesuus itti dhalate gaafa yaannu, haala mootiin guddaan kun, fayyisaan addunyaa kan ta'e kun itti dhalatu otoo hin taane, haala ilmi namaa tokko itti dhalatu illee gaditti gadi of deebisee baay'ee humble ta'ee kan dhalatedha. Kanaaf otoon kana dubbisuu sagalee Waaqayyoo ergaa warra Filiphisiusitti barreeffame boqonnaan 2 lakkoofsa 1 kaasee haga 11tti kan jiru keessa koo guute ture. Isarratti dubbisee tana mata dureen koo har'a waliif qoonnu irratti dubbachuu waanan jaaladhu, "Waaqayyo duratti gad of deebisi, Waaqayyo immoo ol si qaba" kan jedhudha. "Waaqayyo duratti gad of deebisi, Waaqayyo immoo ol si qaba" kan jedhu irrattan xiqqoo ishii yaada tokko tokko isiniif qooduu jaaladha. Ergaa Phaawulos barreesse gara Filiphisiusitti boqonnaa 2 lakkoofsa 6 kaasee amma 11tti nan dubbisa. Maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin akkas jedha. "Inni bifa waaqayyummaatiin otuma jiruu ulfina waaqayyummaa isaa isa abbaa isaa wajjin wal isa qixxeessu wanta qabatanii itti hafanitti hin lakkoofne" jedha. "Inni ulfina isaa gadi dhiisee akka waan tokkotti hin galle of godhe, bifa garbummaa hin fudhate, fakkaattii namummaatiin in dhalate, waan hundumaanis nama ta'ee argame. Inni gad of deebise, hamma du'aatti, hamma fannifamee du'utti iyyuu abboommamaa ta'e. Kanaafis Waaqayyo waan hundumaa irra caalchisee guddaa ol isa qabe. Maqaa isaa maqaa kamirra iyyuu caalu kenneeraaf. Kanaanis warra bantii waaqaa keessa jiran, warra lafa irraa, warra lafa jalaa jiranis hundinuu ulfina maqaa Yesuusiif jilbeenfatanii akka sagadan godhe. Arrabni hundinuus ulfina Waaqayyoo Abbaatiif Yesuus Kiristoos gooftaa akka ta'e beeksisuuf jiru" jedha. Galanni ulfinni Waaqayyoof haa ta'u. Walumaa galatti iddoo kanatti Phaawulos haala Yesuus Kiristoos itti dhalatee haga du'aasaatti cuunfee baay'ee summarize godhee lafa nuuf ka'a jechuudha. Yesuus Kiristoos fayyisaa biyya lafaa kanaa ture. Otoo lafti kunis humtuun uumamiin uumaa ture. Ofuma isaayyuu waaqummaa qaba. Abbaa isaa wajjin wanta isa wal qixxeessu qaba. Garuu namummaa uffatee ulfina namaa isa badee ture, isa hariiroon namaa fi Waaqayyoo addaan citee ture deebisuuf jedhee, cubbuun isa nu jeesee ture deebisee nu fayyisuuf jedhee, garbummaa cubbuu jalaa nu baasuuf jedhee gara biyya lafaatti guyyaa har'a itti yaaddannu kanatti gara biyya lafaatti dhufee itti dhalate jechuudha. Haa ta'uti garuu haala inni itti dhalate kaasee haga du'aatti gaafa ilaallu, baay'ee bifa gad of deebisaa ta'een, baay'ee bifa humble ta'een, ulfina isaa waan tokkotti otoo hin lakkaa'in, isa kaan ilma namaatiif ulfina isaa dabarsee otoo laatu, barsiisaa ta'ee jiru warra ergamoota isaatiif luka gadi jedhee otoo dhiqu, haala suniin jireenya isaa hundumaa dabarse jechuudha, obboloota koo. Inni gad of haa deebisu malee, inni hamma raawwatee haga dhumaatti haa abboomamu malee, gaafa dhiphatee gaafa gara du'aatti deemu suniyyuu dafqa dhiigaa coccobsaa, "Abbaa koo, yoo fedha kee ta'e xoofoon kun narra haa darbu" jedha ture. "Garuu," jedha, "fedhi koo otoo hin ta'in fedhi kee haa raawwatu" jedheetiin abbaa isaatti iyya ture. Wanta hundayyuu gochuu danda'a, dhiisuu danda'a. Akka nama akka foon nama uffatee tokkotti nama guutuu sababii ta'eef hin dhiphata. Sababii isaa nuti beekna, dhiphina namaa waan ta'eef. Haa ta'uti garuu suniif bakka hin laanne, hanga dhumaatti abboomamaa ture. Hanga dhumaatti gad of deebisaa ture. Obboloota koo, nuti kanarraa maal baranna? Kiristoos immoo gama tokkoon nu haa fayyisu malee, akka kiristaanaatti nuti Kiristoos hordofna taanaan fakkaattiin keenya, role modeliin keenya nuti hordofuu qabnu Kiristoos jechuudha. Kiristoos irraa maal baranna? Nuti har'a gad of deebifneetiin deddeebi'aa jirraa? Akkamitti deddeebi'aa jirra? Jireenyi keenya maal fakkaata? Kanaaf dubbii Waaqayyoo wajjin of madaaluun gaariidha jedhee tanan ilaala. Dubbii Waaqayyoo keessatti bakka baay'eetti gad of deebisuun akka nurraa barbaachisu cimsanii bakka baay'eetti ni dubbatu. Keessumaa ergamoonni Waaqayyoo kan turan. Phexros bakka baay'eetti ni kaa'a, Yaaqoob ni dubbata, Phaawulosis irra deddeebi'ee ni barreessa. Waa'ee gad of deebisuu. Isaan keessaa bakkuma nama dubbise Filiphisius boqonnaa 2rraa lakkoofsa 3 kaasee nan dubbisa. Olumaayyuu kaasee mee nan dubbisa lakkoofsa 2rraa kaasee. Ammas isin warra yaada garaa tokko ta'uudhaan, jaalala tokko qabaachuudhaan, yaada walitti dabalattanii tokko ta'uudhaan, yaada tokkotti waliif galuudhaan gammachuu koo fiixaan anaaf baasaa. Lakkoofsa 3rra akkas jedha. Gad of deebisuudhaan warra kaan ofirra caalchisaa lakkaa'aa malee yaada ofittummaatiin yookiis of dhiibuudhaan waan tokko illee hin hojjetiinaa. Isin keessaa adduma addaan waan warra kaanitti tolus immoo haa ilaalu malee waan isatti tolu duwwaa hin ilaaliin jedha. Iyyasuus Kiristoos gooftaadha. Obboloota koo, gad of deebisuudhaan warra kaan ofirra caalchisaa lakkaa'aa malee yaada ofittummaatiin yookiis of dhiibuudhaan waan tokko illee hin hojjetiinaa jedha. Kun dubbii Waaqayyooti har'a nutti dubbachaa jira jechuudha. Isuma kana kaa gadi bu'ee yaada garaa isa Kiristoos Yesuus qaba ture qabaadhaa jedheetiin isan dura dubbise sun, inni bifa waaqayyummaa qaba ture akka waan tokkootti hin lakkoofne, bifa garbummaa uffatee nama ta'eetiin argame, hamma du'aatti abboomamaa ta'ee jedheetiin dubbata jechuudha. Ergamaan Waaqayyoo Phaawulos. Kanaaf obboloota koo, har'a maaltu nu keessa jira? Qoccollootu nu keessa jira? Ofittummaan nu keessa jira? Hinaaffaan nu keessa jira? Nuti akkamitti deddeebi'aa jirra akka kiristaanaatti? Akka dubbii Waaqayyootti deddeebi'aa jirra? Fakkaattiin keenya Kiristoosii kan jedhu of madaallee bakka itti dhiisuu qabnu, wanta irraa deebi'uu qabnu irraa deebinee gara Kiristoositti deebinee deddeebi'uutu nuuf ta'a. Sababiin isaa Kiristoos hannuuf dhalateef gara mootummaa isaatti nu fiduuf dhuguma waan baay'eetuun wanti nu gaddisiisutuun jira. Waan baay'ee akka nuti irra hin darbine kan nu godhutuun jira biyya lafaa kana keessa jechuudha. Jireenya keenya irraa kaasee, jireenya hawaasummaa keenya irraa kaasee, jireenya biyya lafaa irraa kaasee, jireenya biyya keenya irraa kaasee karaa adda addaatiin wantoonni akka nuti ego keenya hin moone, akka nuti miira keenya hin moone kan nu godhan waan hedduutu jira. Ammoo dubbii Waaqayyoo dubbii Waaqayyooti. Nuuf gidduu homtuuyyuu galuu danda'uu hin qabu. Kanaaf akka dubbii Waaqayyootti deddeebi'aa jirraa kan jedhu gad of deebinee, gad of deebisuu isa jedhu kana isa Ingiliffisaa humble jedhutti otoo naa fudhattanii gaariidha. Hiika tarii wanni biraatti akka naaf hin kennine jechuu kooti. Kanaaf amaloonni gad of deebisanii jiraachuu kiristaanotaa maal maal of keessaa qaba? Waan baay'ee kaasuun hin danda'ama. Gabaabsee tanan qabxii shanan kaa'uun yaade summarize godhe. Inni calqabaa kiristaana tokkorraa gad of deebinee jiraachuudhaaf maal gochuu qabna kan jedhu laphee dhiifamaa qabaachuudha. Laphee dhiifamaa qabaachuutu nuuf ta'a. Filiphisuus boqonnaa 2:5 bakkuma ammaa kanarratti irratti xiyyeeffadhe wanni jedha. Maal jedha? Yaada garaa isa Yesuus qaba ture qabaadhaa jedha. Yaada garaa isa Yesuus qaba ture qabaadhaadha. Yesuus immoo yaada isa kam qaba ture? Gaafa jennee yaadnu isan dura dubbise egaa. Kiristoos otoo waraannamaa ture, otoo itti tufamuu, otoo arrafamuu, waan godhan hin beekan isaaniif dhiisaa jedha ture. Otoo barsiisaa ta'ee jiru gaddeebi'ee barattoota isaatiif, duuka buutota isaatiif nama luka dhiqu ture. Warra dhukkubsatan hin gargaara ture, hin fayyisa ture. Warra rakkatan immoo hin gargaara ture. Namaaf oo'a ture. Gaafa namoonni sun beela'an isaaniif oo'e. Waan nyaattan fidaa feennaan otoo waan meeqayyuu finnee jara kana gaha haa galanii dafii gadhiisi jechaanii turan ergamoonni isaa. Inni garuu waanuma qabdan fidaa jedhee isa eebbisee kennaafii ture. Namaaf oo'a ture. Garaa namaaf laafa ture. Waa'ee ulfina isaa hin yaadu ture. Gaafa arrafamutti waan biraa hin dubbatu ture. Gad of deebiseetiin ilma namaatiif bakka kenna ture. Lapheen dhiifamaa kana laphee Kiristoos qabaachuu jechuudha. Waliif dhiisuu jechuudha. Miidhama keenya qofa laaluu miti. Wanta warra biraatiif ta'us laaluudha. Obsaan bira darbuudha jechuudha. Iddoo kanatti Efesoon 4:31 hanga 32tti otoon dubbisee nan jaaladhaa, dafee dafeen dubbisaa. Ergaa warra Efesoonitti barraa'e boqonnaa 4 lakkoofsa 31 hanga 32tti. Kan na dura argattan na dubbisuu dandeessu. Argattan jira, I think. Akkasidha. Hadhaa'ummaadhaan dheekkamsi, aariin, waci, maqaa wal balleessuun, hamminni hundinuu isinirraa fagaatu. Walitti kan toltan, garaas kan waliif laaftan ta'aa. Akkuma Waaqayyo karaa Kiristoos cubbuu keessan isiniif dhiise, isinis akkasuma waliif dhiisaa jedha. Keessumaa 31 irratti faallaa isaa, faallaa gad of deebisuu kan ta'e, yoo kun nurraa argame sirrii akka hin taane jechuudha. Hadhaa'ummaan, dheekkamsi, aariin, waci, maqaa wal balleessuun, hamminni hundinuu isinirraa fagaatuudha. Walitti kan toltan, garaas kan waliif laaftan ta'aa. Akkuma Waaqayyo karaa Kiristoos cubbuu keessan isiniif dhiise, isinis akkasuma waliif dhiisaa jedha jechuudha. Iyyasuus Kiristoos nu gargaaru, obboloota koo. Kanaaf jireenyi keenya maal fakkaata nuti har'a? Dhuguma laphee dhiifamaa qabna? Laphee garaa Kiristoos qabaachaa ture sun qabaannee jirraa? Waliif dhiifnaa? Waliif obsinaa? Wal dandeenyaa? Kan jedhu ilaaluutuun, keessa keenyas madaaluun, jireenya keenya madaaluun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Iyyasuus Kiristoos gooftaadha. Inni lammaffaa obsaan danda'uudha. Obsuudha. Obsuun baay'ee murteessaadha gad of deebisuu keessatti. Al tokko tokko tarii waan balleessinee dhiibbaan nurra ga'e tokkoof inni obsina. Bakka kun balleessaadhuma kooti, nan obsaa, nan danda'a, keessan darbaa jenna. Al tokko tokko garuu otuma nuti hin balleessin, otuma nuti gaarii godhuu, otuma nuti waan sirrii hojjennu, karaa adda addaatiin dhiibbaan adda addaa illee nurra ga'uu danda'a. Sunillee akka obsinu wangeelli Waaqayyo nutti dubbata. Ergaa Phexros barreesse isa duraa boqonnaa 2 18 hanga 21tti, isa kanallee nan dubbisaa. Isarraas waa baranna. Isa duraa boqonnaa 2 lakkoofsa 18 hamma 21tti kan jiru. Isin warri garbummaa jala jirtan, gooftota keessaniif ulfina kennuudhaan ajaja isaanii jala bulaa. Kanas warra babba'eeyyii fi garraamotaaf duwwaa utuu hin ta'in, warra gaggadheefis immoo akkasuma godhaa. Namni Waaqayyoon yaadachaa miidhama sababii malee isa irra ga'u yoo baate, ayyaana nan argataa jedha. Balleessaa keessaniif isa rukutamtan yommuu obsitanii galata maalii qabdu? Garuu gaarii gochuu keessaniif isa dhiphattan yommuu obsitan, Waaqayyo biraa ayyaana in argattu. Isin kana gochuudhaaf waamamtaniittu. Kiristoos immoo isiniif dhiphatee faana isaa duuka akka buutaniif fakkeenya isiniif kenneera jedha. Iddoo kanatti gaa wanta gaarii nuti gochuu qabnu warroota gaarii nu godhan qofaaf otoo hin taane, warra gaggadheefis akkasuma gaarii godha. Akkuma warra gaggaariidhaaf, warra isinitti dhiyaataniif, michoota keessaniif, firoota keessaniif gootan, warra gaggadheedhaafis akkasuma godhaa jedha. Kanarraa baranna. Kan biraa tarii balleessaa keenyaaf qofa otoo hin ta'iin, otuma hin balleessin iyyuu isa miidhamnu, otuma hin balleessin iyyuu dhiibbaa nurra gahuuf akka obsinu, gaafa obsinu immoo ayyaana Waaqayyoo akka argannu dubbii Waaqayyoo nutti dubbata jechuudha. Isuma kana keessaa immoo Kiristoos kana ni godhee akka isin immoo faana isaa buutan, akka isin role modelii godhatan, akka isin isa fakkaattii godhattanii kana isiniif godheera jedhee ittiin dubbata jechuudha. Kanaaf obboloota koo, har'a nuti jireenya keenya keessatti karaa adda addaatiin mana keenyarraa, maatii keenyarraa calqabnee ofirraa kaasee gaafa of ilaallu, dhuguma hin obsinaa? Wal dandeenyaa? Abbaan manaa haadha manaa, haati manaan abbaa manaa, ijoolleen maatii, maatiin immoo ijoollee isaanii, maatiin ijoollee, ijoolleen maatii, akkasumas olloota keenya, bakka warroota wajjin hojjennu, waldaa kiristaanaa keessatti, akka sabaatti hawaasa keessa jiraannu keessatti maal fakkaata jireenyi keenya? Waliif obsinaa? Rakkina. Bakka hojjennuttis haa ta'u, bakka adda addaatti dhiibbaa karaa adda addaatiin nurra ga'uuf obsinaa moo revengeiidhaaf fiigna? Waaqayyo nu haa gargaaru. Jireenyi biyya lafaa baay'ee ulfaataadha. Baay'ee rakkisaadha. Ammoo obsuun baay'ee nu barbaachisa. Ammoo ciniinnannee fiiguun baay'ee nu barbaachisa. Sababiin isaa oddoon kun oddoo keenya miti. Oddoo kanaaf hin uumamne nuti. Dhugaadha, biyya lafaa keessa jiraanna. Haa ta'uti garuu galmi keenya mootummaa Waaqayyooti. Galmi keenya Kiristoos wajjin jiraachuudha. Galannii fi ulfinni Waaqayyoof haa ta'u. Kanaaf obboloota koo, biyya lafaa kana keessa hamma jiraannutti dhiibbaan gurguddaan jira. Ammoo faana Kiristoos duuka buunee Waaqayyo wajjin yoo obsine, Waaqayyos immoo nu gargaara. Ayyaana isaas nuuf kenna. Isa dandeettii ittiin obsinullee Waaqayyo nuuf kenna. Ammoo nuti garaa keenya kenninee Waaqayyoo fuulduratti, nama fuulduratti illee gad of deebisuu haa shaakallu. Hojiidhaanis haa agarsiifnu isiniin jedha. Galanni fi ulfinni Waaqayyoof haa ta'u. Inni sadaffaan obboloota tajaajiluudhaaf of kennuudha. Wangeela Maatiyos boqonnaa 23:11 irraa, "Isin keessaa inni caalaan hojjetaa keessan haa ta'udha." Baay'ee gabaabsee kanan Kiristoostu dubbata. "Isin keessaa inni caalaan hojjetaa keessan haa ta'u" jedha. Nutoo akkamitti deddeebina har'a? Teessoo gurguddaa barbaanna moo obboloota keenya tajaajiluu, mana keessatti wal tajaajiluu? Abbaan manaa haadha manaa tajaajilaa? Haati manaa abbaa manaa ishii tajaajiltii? Ijoolleen abbootaaf abboomamu waanuma arginu jechuudha. Nutoo akkamitti jiraanna? Ani akkamittan jiraadha? Ani Taammiraat. Waaqayyo nu haa gargaaru, obboloota koo. Yeroo tokko dhuga ba'umsa tokko dhaga'ee tanan ture. Maal jedha namni kuni? Konfiraansii wayii, workshopii wayiituun qophaa'a tajaajiltootaaf jechuudha. Tajaajiltooti biyya adda addaati iddoo tokkotti dhaqanii, Keeniyaa natti fakkaata. Iddoo sunitti erga walitti qabamanii booddee namni biyya keenyaa tokko fi akka roommateiitti iddoo tokko namni tokko isa tokko simata jechuudha. Gabaabseetuman dubbadhaa, garuu realityiidha wanni isaa, waan na jalaa badeef. Achii booddee namni tokko gaafa isa tokko simatu, gaafa inni dhufu tajaajilaadha. Lamaan isaanii tajaajilaadha, biyya adda addaatii dhufanii. Inni tokko isa tokko gaafa simatu baay'ee dhaqee humble ta'ee, gad of deebisee, kophee isaa irraa hiikee, luka dhiqee fi baay'ee keessummeessee, haala ajaa'ibsiisaadhaan keessummeessee, guyyaa sun bulanii borumtii isaa sun gara workshopii isaanii ni deemu. Gaafa deeman namichi inni keessummeesse sun, inni keessummaa'e suni baay'ee xiqqoo ishii bakka boost of godhee, of ol of qabee, addee bakka ani cimaadha jedheetuma, waanuma baay'ee waan ayyaanuma Waaqayyo isaaf kenneef xiqqoo waan ol qabe natti of ol qabe natti fakkaata. Isa booddee bakka workshopii isaanii gaafa deemanii namichi isa keessummeessaa ture suni workshopii sun hunda kan qopheessee fi nama baay'ee cimaa, namoonni hundiyyuu jedha gaafa sun waa'uma namicha sunii galateeffachaa turanidha. Nan qaana'edha namichi sun. Baay'ee nahedhe. Namichuma akkasii guddaa kanatu, nama beekamaa kana, nama cimaa akkasiitu na keessummeessaa ture. Nama akkasii luka naa dhiqaa ture jedhee tanan qaana'edhe. Achi booda gaafa galanii inni immoo bakka baay'een qaana'ee, kaleessa baay'ee keessummeessee, isa booddee gaafa deebi'ee isa tajaajiluudhaaf, serve gochuudhaaf itti feeku, "Afurri Qulqulluu dhiisi" naan jedhe. "Dugda baasuudhaaf deemtaati" naan jedhe. Nan dhiise jedha namni sun. Humble of godhee otoo hin taane, bakka waa'een seenaa sasabii dhaga'ee fi baay'ee ofitti gaddee, ofitti qaana'ee, deebi'ee dugda baasuuf jechuudhaaf tajaajiluu barbaade jechuudha. Akkasitti ta'uu hin qabu jechuu kooti. Maaltu nuuf ta'a? Yeroo hundayyuu keessa keenyaan gad of deebnee, bakka barbaanne yoo haa jiraannu, wanti nuuf ofii keenyaaf godhanne hin jiru. Waan hundayyuu Waaqayyotu nuuf godhe. Qabeenya yoo qabaanne qabeenyas Waaqayyotu nuuf kenne. Beekumsa yoo qabaanne beekumsa Waaqayyotu nuuf kenne. Wanta ofiif godhanne addunyaa kanarratti waa tokko illee hin jiru, obboloota koo. Kana hundasaa akkuma Kiristoos sun waaqummaa isaayyuu akka waan tokkotti hin lakkoofne jedha. Waa hundumayyuu ignore godhe, hin dhiise, achi gate. Garuu of warra kaan, fedhii warra kaanii dursee. Inni gad of deebisuu isaatiif garuu Waaqayyo abbaan isaa immoo achitti isa hin ganne, ol isa qabe, harka isaa qabe. Obboloota koo, gad of deebisuu keenyaan, obboloota keenya serve gochuudhaan, obboloota keenya tajaajiluudhaan Waaqayyo caalaatti gatii keenya nuuf kaffala. Dachaa dachaa Waaqayyo nuuf kaffala malee Waaqayyo bakka nuti gad of deebifnetti nu dhiisu. Galanni ulfinni Waaqayyoof haa ta'u. Inni arfaffaan, yeroo hunda cubbamaa ta'uu keenya beeknee Waaqayyo fuulduratti of dhiyeessuutu nu barbaachisa, obboloota. Al tokko tokko namoonni tajaajiluma qabaniin illee boonu, ayyaanuma qabaniin illee boonu. Dhugaadha, Waaqayyo ayyaanan kenna. Ayyaana raajii kennuu danda'a, ayyaana barsiisaa kennuu danda'a, ayyaana lallabuu kennuu danda'a, ayyaana faarfannaa nuu kennuu danda'a, ayyaana adda addaa nuu kennuu danda'a Waaqayyo. Isumaan illee boonna. Waanuma tokko wanta itti dhamaaneen fudhanneef kadhannee fudhachuu dandeenya, of course. Garuu Waaqayyotuun jaalatee fedhee nuuf kenna. Isuma waldaa dhaqnee waaqessinuuf illee xiqqoo ishii of dhiibuu dandeenya. Sunillee nurraan barbaachisu. Luqaas boqonnaa 18 lakkoofsa 9 hanga 14tti waa'ee kanaa kan dubbatu dubbisuun jaaladha. Akkas jedha. Yesus namoota warra ofii qajeelummaatti jiraanna jedhanii of amanatanii warra kaan hundumaa immoo tuffatanitti fakkeenya kana dubbatedha. Jarreen lama kadhachuudhaaf mana qulqullummaatti ol galan. Isaan Faarisicha tokkoo fi namicha qaraxa fuudhu tokko turan. Faarisichi fuula dura dhaabbatee garaa isaa keessattidha. Yaa Waaqayyo, akka namoota warra kaanii, warra saamtuu, jal'oota, ejjitoota yookiis akka qaraxxuu kanaayyuu waanan hin ta'iniif sin galateeffadha. Torban keessaa guyyaa 2 nan sooma. Waanan argadhu hundumaa keessaas 10 keessaa tokko nan baasa jedhee kadhate. Inni qaraxa fuudhu sun garuu achi fagaatee dhaabbatee ija isaan illee gara Waaqaatti ol hin ilaalle, qoma isaa rukutachaa, Yaa Waaqayyo, ana nama cubbamaatti araarami in jedha ture malee. Egaa isa Faarisicha sana irra namichi qaraxa fuudhu kun Waaqayyo duratti qajeelaa ta'ee gara mana isaatti akka deebi'e isinittan hima. Kan ol of qabu hundinuu gad in deebifama. Kan gad of deebisu immoo ol in qabama jedha. Yesus Kiristoos gooftaadha. Tarii Waaqayyo nu gargaaree, gargaarsa isaatiin, ayyaana isaatiin mana keenyattis waldaa kiristaanaa keessattis kadhachuu dandeenya. Kurnaffaa keenya kaffaluu dandeenya. Ayyaana Waaqayyoo qabaachuu dandeenya. Ammoo Waaqayyo suma nu gargaare kanatti warri kaan immoo dhugaadha, biyya lafaa keessatti cubbuu adda addaatu hin jira. Waaqayyoon hin beekanii, Waaqayyoon arrabsuu danda'u, Waaqayyoon tuffachuu danda'u, akka hin taane dubbachuu danda'u. Isaanillee ilaallee akka isaa waan nan gooneef jechuun nuuf hin ta'u jechuudha, obboloota koo. Yeroo hunda gad of deebisuutu nuuf ta'a. Yeroo hundumayyuu warra kaanirra waan tokko akka hin caallee of lakkaa'utu nuuf ta'a. Sababiin isaa dhuguma immoo hin caallu. Dhugaan isaas, reality isaas immoo kana, hunda keenyayyuu Waaqayyotu nu uume. Hunduma keenyaayyuu Waaqayyo al tokkotti aduu nu baasa. Hundumti keenyayyuu addunyaa kanarra yeroodhaaf jiraannaa, yeroo fedha Waaqayyootti immoo addunyaa kanarra godaanuuf jirra. Tokko tokkorra wanta caalluuf hin jiru. Biyya keenya, addunyaa kana kan balleessu garuu ego akkasiiti. Inni tokko isa tokkorra kan caalu, gosti isaa isa tokkorra tokko kan caalu, amantii isaa isa tokkorra kan caalu nutti fakkaata. Garuu miti. Hundumti keenya iyyuu Waaqayyo fuulduratti waa'ee hin baafnu. Hundumti keenya iyyuu yakkineera. Hundumti keenya iyyuu cubbuu ofirraa qabna. Egaa nuti akka kiristaanaatti yeroo hundumaa jireenya keenya keessatti akka Waaqayyo ayyaana isaa nuu baay'ise, akka Waaqayyo nu gargaare yaaddannee Waaqayyoon galateeffachuu, qalbii keenya diddiirrachuu tun nuuf ta'a jechuudha, obboloota koo. Warra kaaniif illee kadhachuudha malee akka isaa waa sababii nan gooneef jennee finger point gochuun nuuf hin ta'u jechuudha. Ulfinniif galanni Waaqayyoof haa ta'u. Inni shanaffaaf inni dhufaa, Waaqayyoon galateeffachuutu nuuf ta'a, obboloota koo. Waaqayyoon sodaachuu fi Waaqayyoon galateeffachuu walumatti qabne. Yeroo hunda Waaqayyo kana Waaqa. Uumaa, Waaqa ajjeesuu danda'u, Waaqa jiraachisuu danda'u, Waaqa wanta hin jirre jiraachisuu danda'u, wanta Waaqa isa jiru immoo dhabamsiisuu danda'u. Al tokkotti sodaachuutu nuuf ta'a. Waaqayyoon immoo galateeffachuutu nuuf ta'a. Al tokko tokko waanuma godhanne, waanuma itti milkoofne, waanuma argannetti Waaqayyoon hin galateeffannu, obboloota koo. Kunumti kiristaanumti ta'ee ofumarraayyuu kaasee jechuu kooti. Akkuma waan ofii keenya dandeettii keenyaan, ga'umsa keenyaan, beekumsa keenyaan, qabeenya keenyaan yookaan firoota keenyaan gargaaramnee arganneetti lakkoofna. Kun sirrii miti. Waaqayyo tokkoon tokkoon daqiiqaaf sakandii keessatti, micro sekandii keessatti wanta nuu ta'e Waaqayyoon nuu ta'e, fedhii Waaqayyootiin nuu ta'e, wanti Waaqayyoon nuuf hin taane tokko illee hin jiru. Wanta nuuf ta'e suniif immoo Waaqayyoon galateeffachuun, ulfina isaa deebifnee isaaf kennuun nuuf ta'a, obboloota koo. Alfa milkoofnu bakka ta'e gaafa geenyu akka waan ofuma keenya dandeettii keenya ga'umsa keenyaan arganneetti of lakkoofna. Sun gaarii miti. Wanta Waaqayyo nu godheen Waaqayyoon galateeffachuun baay'ee barbaachisaadha, obboloota koo. Gad of deebisuu keessaa isa tokkodha. Sababiin isaa ani hin dandeenye, ani dadhabaadha, ani laafaadha jennee Waaqayyotti of kennuu jechuudha garaa biraatiin, waan biraa jechuu miti. Ulfina Waaqayyoo ulfina Waaqayyootiif deebifnee kennuudha jechuudha. Galanni ulfinni Waaqayyoof haa ta'u. Egaa walumaa galatti Waaqayyo duratti gaafa gad of deebifnu, obboloota koo, gaafa gad of deebifnee waaqeffannu, Waaqayyo immoo hiixatee ol nu qabuuf jira. Waaqayyo immoo nu gargaaruuf jira. Kana Luqaas boqonnaa 18 lakkoofsa 14 irraa, ergaa Phexros isa duraa boqonnaa 5 lakkoofsa 6 irraa argachuu dandeenya. Ergaa Yaaqoob boqonnaa 4 guutuu isaa osoo dubbifattan waa'ee kanaa sirriitti argattu. Waaqayyo fuulduratti gaafa gad of deebifnu, gaafa humble taanee Waaqayyoon tajaajillu, gaafa gad of deebinee jireenya keenya keessatti maatii keenya irraa kaafnee namoota keessa hojjennu keessa deddeebinu, Waaqayyo immoo dachaa dachaa ol nu kaasuuf, harka isaatiin ol nu qabuuf, qooda nuti gad of buunee obboloota keenya tajaajillu, qooda nuti wanta hunda ulfina Waaqayyoof kenninu, Waaqayyo immoo ol nu qabuuf jira jechuudha. Yesuus Kiristoos gooftaadha. Kiristoos abbaan akkuma Kiristoosiin ol qabee maqaa isaa maqaa hundumaarra kan caalu godhe, waa hundumaa harka isaa irratti, luka isaa jalatti, miila isaa jalatti galche sun, nutis yoo fakkaattii sun hordofne, Waaqayyo biyya lafaa kanattis akkasumas darbinee bakka jiraannutti waa hundumaa nuu kennuudhaaf, ol nu qabuudhaaf Waaqayyo akka jiru amantii guutuudhaan isinitti dubbachuu barbaada. Ibroota boqonnaa 12 lakkoofsa 28 irraa dubbisee tanan, boqonnaa 12 lakkoofsa 28 akkas jedha. Dhiifama, boqonnaa akkas jedha. Egaa nuyi mootummaa raafamuu hin dandeenye waan fudhannuuf koottaa warra galata galchan hin taana. Kanaanis koottaa akka isa duratti fudhatamutti ulfinaa fi sodaadhaan Waaqayyoof hin saganna. Waaqayyo keenya ibidda xab godhudha jedha. Yesuus Kiristoos gooftaadha. Obboloota koo, Waaqayyo keenya Waaqa guddaa, Waaqa sodaatamaadha. Waaqa abiddaan deebisuu danda'udha. Waaqa waan hundumaa gochuu danda'udha. Isa kanaaf ulfina kennuun, sodaachuun nuuf mala. Gad of deebinee of deebifnee deddeebi'uun nuuf mala.